bakka jirtan hundatti nagaa fi rammanni si waliin haa jiraatu isiniin jedha. Egaa har'aa kun diqaa booda biiti. Kana fakkaatti diqaan isiniin jedha. Egaa baay'ee tokko bareeda. Halkan sababa halkaniitii fi ibsaanii sila mukti baay'een jiruuf ibsaanii qaqqabee lafa hundan ibsu. Kanaaf bakkeen tokko ni dukkanaa'ee isiniin jedha. Egaa mashaallah wallahi mukti asin jirren jiru. Muka aynata baay'eetu jira. Lafti isaa immoo baay'ee namatti tola. Diqaa isaa baay'ee namatti tola. Ani isiniin jedha. Warri daawwachuu barbaadan illee asiin warri Aboodabii jirtan dhuftanii diqaa kana laaluu dandeessu, itti bashannanuu dandeessu. Egaa diqaan isaa baay'ee guddaadha. Baay'ee bal'aadha. Kanuma indukkana egaa muka guddaa jira. Sababa kanaatiif lafti isaa halkanii ifa hin qabu. Kanaaf isiniin jedha. Malee baay'ee tokko kan nama ajaa'ibu. Guddinni isaas mukeen jiranus haalli mukti isaatti wal qixxaatee jiru baay'ee kan miidhagudha. Akkuma beekamu immoo kan macawwataan ijoolleen taphattu hin jiru as keessa. Egaa dhufaniitumatti bashannanuudha. Warra gugurdaatiif daa'imaaf illee hammamuuf mijatu. Yoo kuwaazii kana taphachuu ta'e yoommonis saayikilii kana keessa oofuu ta'eef malee ijoolleedhaaf taphni wanti ijoolleen itti taphattee jettu hin jiru. Innaa kan akkasiiti. Warra jajjabaatiif immoo warri mashuu hojjetu, warri maal hojjetu, warri immoo zimmi jedheetuma nyaata manatti qopheeffatee dhufee as keessa taa'ee egaa sammuu isaa bashannansiisutu jira. Isaan akkanaatiif fayyada malee daa'imaaf hammamuu michuu miti. Maaliif ijoolleen iddoo taphni waan ittiin taphatan jiraatu jaallatti malee zimmi jetteetuma asuma goodaadhuma keessa fiiguu kanan jaallattu. Innaa akkasiiti. Egaa warri gurguddaan warri itti bashannanuu sammuu keessan dhuftanii bashannansiisuu dandeessanii. Bakki isaa bakka istiraa'aa qabu. Zaamaallee miti. Namni walirraa baay'ee fagaatee jira. Silaa diqaan bal'aa ta'eef waan nama dabbaru hin qabu. Kanaafiyyuu dhuftanii sammuu keessanii itti bohaaruu dandeessuun isiniin jedha. Akkasii waca adda addaa jira. Viidiyoo namamuyyuu diqaa keessatti waraabuun egaa namaaf hin ta'u. Otoo guyyaa ta'e immoo kan irra caalaa moorii kan bareedduu qulqullina qabuun isiniif waraaba. Amma sa'aatiin halkanii kara sa'aatii 9 wayiit guutee jira natti fakkaata. Akkasiin isiniin jedha. Kinoo kana fakkaata. Akkatti bal'atee kanumatti naanna'aa. Kun hundinuu mukaadha. Bal'inni isaa ammuma bakka makiinaan sun deemu paarkii isaa isaan deebi'a. Baay'ee mashaallah baay'ee guddaadha. Innaa kan akkasiin isiniin jedha. Dhuftanii itti bashannanuu dandeessu. Laalaatii itti bohaaraan isiniin jedha. Viidiyoon sila isinitti mul'anneefuyyuu maal nu agarsiifta jechuun keessan illee nafu. Egaa sababni isaas waan halkan ta'eef bakka ibsaa bishaan yaa'u kana qofaadha kan ifa gahaa qabu. Innaa kan akkasiin isiniin jedha.
kana akkaataa egaa bakki bishaanii kararii lama ibsa. Irri keessa adiidha, bakki jalaa kararii wayit ibsa. Kararii bicaa wayiti sababa kanaatti kan akkana fakkaatu jedha. Akkasiiti. Siqeen isin mul'isiisa, isin agarsiisa bakka bishaaniiti. Kana fakkaatti. Keessa kana fakkaata. شوف غسلت كلين. شوف كلين لسه. ها انت عامل تعال كامينج هون يلا كلين اركب فوق. ايوه بس شوية. ايوه ما تمسكي بعدين هذا رمال. خلاص. Egaa akkas fakkaataan isiniin jedha. Baay'ee bareedaa keessi isaa, duubni isaa immoo samaawiidha. Leetiin ibsaan isaati. Egaa daawwattoota keenya akka isin itti bashannantan, akka isin laaltan abdiin qaba. Viidiyoo kanallee sheer godhaa, laayik godhaa, na jajjabeessaa. Kan maatiillee naaf hin taane maatiillee naaf ta'an isiniin jedha. Yuutuubara xiqqoodha jettanii bira hin darbinaa. Guyyaa tokko egaa akkuma warra kaanii nama meeqan kan na laalamuun ta'a inshaallah. Abdii hin kutuun isiniin jedha. Abdiin hin kutisiisinaadha. Namni viidiyoo kana ilaalte laayikii naaf tuqe. Waan biraa woo badee laayikii naa tuquun isinitti. Na akkasiin isiniin jedha. Egaa obboleeyyan keenya akkasiin nu jajjabeessitan. Viidiyoo namarraa akka hin darbine laayikii tuqaaf yoo laalullee baattan laayikii tuqaafiin isiniin jedha. Laaltanii dhiiftanii keessaa ba'uun faayidaa hin qabu. Laayikii yoo tuqxan hin xaqqama. Xiqqoodha gaa namni kun hin guddatu jettanii tuffattanii bira hin darbina. Guyyaa tokko nama miliyoonaan laalamuu danda'an beekamu. Carraan namaa hin beekamuun isiniin jedha. Garuu isin carraa namaa gadi hin qabinaati. Akkuma laaltaniin laayikii tuqa. Laayikiin tuquun wallahi ammamu isinitti hin guddatu.
yaani waan ganaa sarchii na godhisiin hin jedhu irruma keessa jira irruma keessa tuqeetii bira darbii siin jedha obboleeyyan keenya yuutuubara xixiqqoo qabdee kunoo asiyyuu viyuu isheetu xiqqoodha jettanii biran darbinaa ishee guyyaa tokko guddinni hin haftuun isiniin jedha namni gaanan guddadha jedhee itti waan tokko itti murteesse guddinni isaa hin haftu kaayyoo ofii yoo namnillee gadi si qabe ati yoo ol uf qabdeetuma abdii muruu baattee hojjatte gaaf tokko wayitti baataan siin jedha egaa kanaafuu